Inda gama. Eh. Hayi. Kunillee wanni jaan duuco. Sagalee inda gama umma akkana godhadha. Ana ishii qaba. Xaafii bishindaa wanni duqusa. Okay. Duqusa keenya wajji. Okay. Sanii wajji godhamu. Okay. Kunillee kuduraa fi muduraa Harargeetiin beekamti. Kuduraa fi muduraa kunillee. Akkas. Kuni ananas. Kuni ananas. Kuni smooth. Kuni amba. Kuni rummaan. Hayya. Kuno maal taskeessa roone? As keessa warri jiru aannan. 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 Aannan loon irraa? Aannan irraa tokko wala aannan horiiti. Aannan loonii okay. Kachaan sun Sadis bitti jam. bitti. Okay. Bitti. Innis bitti. Kun dimmucoon guurii fi abbaa warraa qabsoof deemu kannaniif. Okay. Yeroo abbaa warraa Sagalee Abbaa warraa hugguunii fi qabsoof deemu. Okay. Haati manaan qopheessitee fi kantiif dimmucoo jaa. Okay, dumbucoo. Okay. yeroo dheeraaf turuun danda'a gar? Baatii lama kanaaf illee taa'uu danda'a. Qabee jaanii fooniin keessa godhamaa. Akka tololaa Dhadhaan jechuudha. godhamaa. Akka tololaa? Kuni asiita jaa. Okay. Gisee subaataa nyaadha. Aadaa teenyaa jechuudha. Kuni aadaa nuti qabnu Harargeen affeellama yookaan shiroo jaanii. Okay. Kuni kan nuti ittiin beekamu. Okay. Hulbata jaanii. Okay, hulbata yaa, hulbata. Hulbata jaanii. Hulbata maraq. Hulbata maraq. Kuni kuduraa fi muduraa jaa. Okay. Harargee keessatti argama. Okay. Aadaa ta'e. Okay. Kuduraa fi muduraa. Kuduraa fi Papaya, ananaasa, muuza, burtukaana, appilii, Kunoo maal maangoo. Kuni foon raayii aadaa misir raayis aadaa teenyaa fi aadaa bakka hundaati. Yaa. Kuni tuytufa jaa. Okay. Qamadii fi daqiiqaa tolfama deemaa fi dhadhaan nyaadama. Okay. Kuni midhaadhis jaa. Okay, Yookaan mitatis. bokulee. Bakulee beena, bakulee mitatis. Subaata nyaata. Kanaas loozii jaaniin. Lawuzii yaa. Hugguu qamaanii ittiin qabaani. Kuni hojjaa shara jaa. Hojjaa shara. Hugguu keessummaan jabdu si dhuftee fi abbaa warraatiif dhaaban. Okay. Kutii jaa. Biyya keenya illee. Kutii I love you kutii I love you kutii. I love you kutti. Kun immoo shuroo jaa. Shuroo. maal irraa hojjeta? Qamadii raantu. Garbuu qamadii. Okay. Kun immoo ismidaal jaa. Okay. Kana giseen fi dhalate. Dubartii taananillee kana yookaan dhiira. Kun immoo bishaan quluu jaa. Keessummaa jirtu akkaan Harargeen bijeessa jirtu kana dura keessa. Bishaan quluu. Ajarsa. Ijaarsa qabaa, qoraasuma qabaa, ni urgaawaa jechuudha. Abbaa warraatis qabatee ooyiruu qabu laal. Caayaa jala taa'ee ittiin qaba. Akkas kun hojjetiin badee barcaa. Kun immoo zayituuna jedhama. Magaalaa teenya keessatti argama. Magaalaa Harargeetti. Ooyiruu teenyatti argamu. Kuni miti aadaa. Kuni immoo aannan itichaan. Okay. Kuni aannan miidha. Kana heerumte jala hiriyyaan galchiti. Okay. Hiriyyaa jala baasan. Okay. Hamile. Kuni midhaan bitii jedhama. Okay. Haadhaatu tala jala baasa gisee addatteera. Okay. maal irraa hojjeta? Hawaan nuti ittiin beekamu meerkuun Ulbat. Mikrofon kami jiran.
Maikin rakkoon qabu maikin rakkoon qabu. Maayikii kana gumuucoo jedhanii shingaa garbuu keessa kan jiru barbaree dubbisa jedhanii yookaan qandoo jedhanii. Kanarra deebi'aa jummata nyaata kan. Isaan barbaada jaabeeta. Ani argee awwadaa magaalaa gudditti irraa hin dhufe. Kanaanin qaceelloo beekamaa jaafatanii xiyyaa fi laaqanii xiyyaa uffannaa jaalladha. Jimaan nuraa fi jimaa fi nabiyya tana dhoorkaadha. Jimaan nuraa fi aadaa. Jimaa urata. Amma teessina jira. Si. Abdu. Kana fakkaata ammas kanatti aanee sagantaa. Mangistida, Filipuna, Mangistida, Mangistida, Afran Kallon, Mangistida, Hargen Butun, Mangistida, Jimma Butun, Mangistida, Ale Butun, Mangistida, Arsi Tenya, Mangistida, Ali Tenya, Mangistida, Omar Muhammad, Mangistida, Hundi Tenya, Mangistida, Filipuna, Mangistida, Dan Tenya, Mangistida. Afran Kallon, Dubri Tenya, Argeni, Ali Tenya, Amile kan amile. Walaloo xiqqoo takka qabna. Ibsaan cala salphalee. Duuba si kaa'aa namni martuu Yoo kan babal'oo nageenyi sanbaraadha. Sagantaan kun sagantaa afaan qalloo irjiramu. Ashama harka fuuneen baga nuuf dhuftanii kennee fuula isin simannee hundi lafaa dhuftanee gumii gola seenaa yoom waa si daganne gumii gola seenaa yoom waa si daganne. Burqaa artistoota galma kaayyoo guddaa guddiftuu afaanii fi aadaa yaa Afran Qalloo numa jirta. Guddiftuu afaanii fi aadaa yaa Afran Qalloo numa jirta. Seenaan siyaadatti bar yoomiyyuu taanaan yoo waa si dagatti hambaa seenaa teetu ga'ee bar galma keeti hambaa seenaa keetu ga'ee bar galma keeti. Hawwisoon Afran Qalloo tan hin qabne lagaaf loqoda kutaa wal qooddee hin beeku warri qabsaa turan goototaan gameeyyii qabsoo sabaa gariin lubbuun dabranii kan isaanirraa hafeetu hima cufa barseenaa isaanii kan isaanirraa hafeetu hima cufa barseenaa isaanii. Booranaaf Bareentuma ilmaan abbaa tokkoo Harargee fi Baalee Shawaadhaa fi Amboo Jimmaa fi Kamisee Walloo fi Arsii takkaa waliin qoonne warri ture gaafas takkaa waliin qoonne.
seenaan afran qalloo wayii takkaaf lama waan itti bartahan ganama gamna fayyuun namaa yaa guddiftuu aadaaf afaanii galmeessitee barseenaa addaa yaa guddiftuu aadaaf afaanii galmeessitee barseenaa addaa yaa gumii afaan oromoo galanni kee guddaa jabeessii guddisii afaan kee aadaa seenaa galmeessisii dhaalchisimee dhaloota seenaa galmeessisii dhaalchisimee dhaloota Baalee fi Gujii Boorana tokko osoo hin hafin Oromiyaan guutuun sossootee guddisuuf bar afaanii seenaan gootan kalee yoom waa isii daganne silaanumaan kaasaa hunda isaanillee gootota guyyaa kalee kan wareegan lubbuun qaalii isii deebii hin qabne kan wareegan lubbuun qaalii isii deebii hin qabne. yaa gumii afaan oromoo yaa guddiftuu seenaaf aadaa osoo bar kan yaadannu taane jiraannee waan as dabarre keessa waa hedduutu dhaloota irraa taree gahee bar guyyaa isaa waa hedduutu dhaloota irraa taree gahee bar guyyaa isaa tuuta sabaaf dhaabbate osoo hin qabne gosummaa kan keessa hin jirre kutaa fi gandummaa tokko ta'uun qabsaa'aa turan gargar bahanii hin beekan jarri akkam keessa akka turan seenaa baraddu qoraddu barii asirrattiin gabaabsa walaloo tamtootii osuma fadhanii deemma mi'aa isaa ifirraa xiqqeessanii hadhooytuu nama kaasaa waluma garra ballotti gaaf tokko baanee tana keessa wal nu haa agarsiisu baasee tanarraa guutee nuuf waa maraa hamma walitti deebinuu nagayaan naaf tura. Amma afran qallooni walaaloo dasaa tokko intaltiteen tokko dhoofte kan irratti waan adda addaa sagalee gosa waan maqaa Oromoo sadiitti mancuufaan walitti qabanii kunoo sagantaa aadaa Harargee akkanaan mul'isanii kan irratti sagantaan kana aadaa kana aadaa guddoo dasaa kana amma yoo footoo hoofetanii tattee tatta galaatti nyaataa wajjibaa booda obba akkuma agartan kana hordoftoota fi jaalatamtoota keenyaa ta'abduu qaadii jabaanii sagantaan kana kunoo aadaa Harargee miidhagaa dansaa waan akkamii bakka tokkotti lafa akkuma kanaan kunuunfa isin agartan kana mitu sagantaa kanirratti qoonni irra fudhattee sirba aadaa ofii garsiisu waan tokko hojjattee isin gurgurtaan akkuma isin agartan kan sagantaan kun sagantaa kana tana duuba waan akkamii Oromoon tokko Oromoon jajjabee fuudhan yoo dubbisuu aadaa isaanii aadaa midhagaa akka keessaa Harargee. Guji Karrayyuu Walloo Oromootti fayyuu osoo addaan Oromoon aadaa gosa qabdii sagantaa kanatti afaan qalloon aadaa ofii agarsiisuu fi sagantaa sana irratti mul'atanii aadaa